wa tabaji soddo abaraku mala ma fi dig jami afur ka jamo da wato to e menno do dur sunan gafo to do sene timam hati mana artist ya calo nde sa defantu da miso ajjecha artist ya calo nde sa ratrawata me flagrot kamale fi ka mota sidu bajranin karrawata me to bada sa calo nde sa sadafati ya denno waga frafa calo hotel skylight ti adem sifa merretti do battem saganta bada sa calo nde sa sadafa kale sawata wajje digdemi sagal barakuma la mafik demi ahur fin finne hotel skylight ti gege famem du da fi legacy ya calo nde sa ti hofse so artistoni barakana oji arti gare oje tan bada si chemwata ni jrom dibe busaru bo mata ga ga ajru to acho garen tola hodda taw ge yi fayyan arso ta fi o ge yi laboratory of kesa kabu gara ana haro lim moti bo pa famem namo ni kara seran ala ngarabiya saudi arabia ay malanda ndir ratilubun sani da ba fi darra ul fata ni samu da chajracho ni famem kaba jamo da wato to men ku nan ga foto do ti gutuno do arra koppe fanne akkatano tiyatam harri wata bajji soddoma barakuma lamaf digdem afri akam jurtordof totoromia media network ko du galgal kanaf qabande sinittimna o du kan sinittimwani wabitlaun hatiman artist acalu nde sa defantu demiso ajje artist acalu nde sa ratra watame flamrot kamali fi qamuta ishe du bajranin karra watame ta u bada sa acalu nde sa marsa sa defa fi yadanno waggar faffa acalu hunde sa hotel skylight ta dem shamiratti dubatte ade fantu demiso ha saban insa wal tajji bada sa acalu nde sa ratta siften du gabba manashe lamrot kamalif qamuta she du bajranin u kam famte afte jetti warri isa je sani du ga isa irrajetan boqonna kanarganne kanimte ade fantu demiso du ga nabba manashe akabawfu manormo kadanna ka ta isuf ga vatte jirti haqa acalu nde sa doksun bara du fa darba warra du ga dokse akadi gu himte jirti ade fa musati mora konsia safi warana baldam biyetti mudatu kan kafte ade fantu demiso ajje famu isatin dargaggoni danun ware gamu fi qama famu yada walalo fakkatun ipsite jirti hacalun ajje famu sacalun miliona lakka mu matromo kesa umama jiraachu kazun addatti daimman legasi isatin guddata jiraachu erte jirti hasan ade fantu demiso tasifte akkatanutti diyata Acheko warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan kan abitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee naga akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan uummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan uummata miliyoonaan lakkaa'amu keessatti keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessaa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan waaqayyo kabaje namni uumaa gochuun danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatu beektaa? Fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa? Maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa? Hacee koo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galletu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fidee garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhe sodaa keessanitu naaf galuu didee. Namni akkamitti of dhokotee miira isaa sobee jiraata dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beeka dhugaa acee dhoksuun keessan har'as borus gara fuunduraas inuma isin diiga hundi inuma ta'a guyyuma eeggata
baayeen biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata hin bubbula malee haceekoo dhugaan kee yoom dhokata. Haceekoo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadha. Amma dhugaan saba'utti dubbii koo hin dhiisu. Haceekoo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa. Qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa. Riibxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Haceekoo anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Haceekoo dubbadhee ifitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Waan nu dhaamee deeme warri ajjeessistanii fi warri ajjeestan nutti himaa waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Warri hacee ajjeestanii fi ajjeessistan dhugaa hacee. Dhugaa hacee qeerroo fi qarree lola dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa eeyyisiisu wal isin haa nyaachisu. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e dhaabbadheen deema har'as itti dhaabbata naaf ta'e teessoo ulfina dhaddacha koo qoluuf hiraaran irraa. Guca jireenya kootiiti ati abbaa dhugaa fi karraa si'iin naa sona'ee tole milkiin kakkoo situ naaf badhaasee wabii jireenya koo galatoomi abbaa wabii galatoomi. Dhumarratti har'as nan jedha boros nan jedha gara fuulduraas nan jedha dhugaan haceekoo hin baane hundi keessan amantii qabdaniin xinnaan guddaan abbootiin hundi keessan akka dhugaan haceekoo naa ba'u waaqa naa kadhaan jedha. Yoo yaadaa wattoota keenya irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu ammallee miidiyaa keessan kana itti fufsiisuuf wabiin isinuma ta'uu ni hubattu jennee amanna. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Yeroo daqiiqaa lama hin caalle keessatti karaa PayPal OMN fi maallaqa erguu dandeessu. Adeemsan isinitti himu kana hordofaa. Jalqaba feesbuukii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu cuqaasa. Doneet Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan sa'aatii make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa. Amma immoo imeelii fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu. Tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa. Biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalatee odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta. Fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa. Dhumarra agri and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa. Amma Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif arjoomtanii jirtu. Ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu. Miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Sagantaa badhaasaa Caaluu Hundeessaa sadaffaa kaleessa waxabajje 29 bara 2024 Finfinnee hoteela Skyilaayitiitti gaggeeffameen duudhaa fi leegaasiyaa Caaluu Hundeessaa itti fufsiisuuf artistoonni bara kana hojii aartii gaarii hojjetan badhaasicha mo'atanii jiru. Haaluma kanaan badhaafamtuu umurii guutuu artistiif qabsooftuu Ulfinee Shiqannoo badhaafamtoonni dhimmamtoota muuziqaa artistii Gammachuu Ittaanaa fi artisti Suutee Baarentuu ta'uun badhaafamanii jiru. Albaamaa filatamaa bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaa surraataa kalaa albeema mata dureen isaa booree jedhuun wallee aadaa filatamaa Taaddalaa Gammachuu wallee ammayyaa filatamaa Guutuu Abarraa keeroogiraafiirra filatamaa Tulluu Hirkoo qindeessaa muuziqaa filatamaa Antana Tafarraa kanneen badhaasaa Caaluu Hundeessaa mo'atanidha. Itti fufuun Galaanaa Gaaromsaa fi Eelsaa Nugusee artistoota ciccimoo bara kanaa artisti Yoosangee ta'uun wallee baala gizee jedhuun abbaa wallee filatamaa bara kanaa ta'ee badhaafamee jira. Siniimaatoogiraafiira filatamaa Shimallis Taaddalaa qindeessaa muuziqaa filatamaa Antana Tafarraa daayireekteera filatamaa Amansiisaa Ifaa artistii haaraa filatamaa Milkii Jamaal badhaasaa Caaluu Hundeessaa injifachuu danda'anii jiru.
Watabaji digdami sagal bara kumala maaf digdama bara gaddi guddan onne ummato oromo guutu chabse dajadan ke summoni saganta tamsasa kalnatio emmen guya kalesa koppe sirattirmatan artista Haacaaluu Hundeessaa artisti qofason tane goota gamba afrika fi falmata mirga dalana mati jedaniru yasina san yaada ke summota kanneni akkatalutti qindese jira Ajecha artisti Haacaaluutin walqabate midiyaan guddaan Oromoon qabdu kan haqa miidhamtoota lallabu oye menni waxabajjii 3020 qabeenyi isaa saamame biyya irraa ari'atamee jira jedhan keessummoonni oye menni waliin turtii taasisan. Haa ta'u malee sagalee ummataa ta'u irraa of duuba hin deebine hawaasni Oromoo miidiyaa kana jabeessuuf tumsa dinagdee taasisuu akka qabu gaafatanii jiru. Mootummaan bilchiginnaa Ajjeecha Haacaaluu Hundeessaatti aansee miidiyaa qabsoo Oromoo gara fuula duraatti tarkaanfachiisaa ture biyyarraa baasee yeroo ammaa halaala taa'ee dhibee fi dhibdee Oromoo fi saboota irratti raawwatamu lallabuu akkuma itti fufitti jira jedhe gaazexeessaan Habtaamu Tasfaayee. Du'a Haacaaluu booda wanti sanyiin walqabatee deemu gaa akkuma hundi keenya beeknu sagalee biyya keessa taa'ee dhugaa Oromoo dubbachaa ture iddoo garaagaraatti qabsoo Oromoo gara sadarkaa tokkootti hirkatu ture OMN cufuudha. Isin keessa gaa namootni hedduun keessa hidhamtanii baatanii waan guyyaa sana ture qaaman achitanii beektanii biyya keessa teessanii uummata keessa nagama akka tajaajilaa turtan ni beektanii wanti sun hunduu ni hafe har'a alaala irraati bilbilaan odeeffatama. Kaleessa garuu godaaf golloo Oromoo keessa deemameetidha dhugaan Oromoo gadi bahee uummatatti dubbatamaa ture. Oromoo wal barsiifamaa ture. Dhibeen Oromoo dhibdeen Oromoo iddoo tokkotti mul'achaa ture iddoo biroo biraa akka gahu ejji kaameraa qaamaan naqee waan sana waraabee uummata biraan gahaa ture. Miseensa boordii OMN kan ta'an obbo Iisaan waxabajiin 29 yeroo kamuu guyyaa gootaa fi gameessa Haacaaluu Hundeessaa itti yaadannuudha jedhanii garuu immoo guyyaa goota yaadannu OMN sagalee Oromoo irraanfatamu hin qabu jedhanii jiru. Qabsoota Oromoo yaadannu OMN yaadatu dhabuun OMN sammuu keessatti fiduu dhabuun OMS piikcharii kana keessa galchuu dhabuun qabsoo keenya yaadatu dadhabuudha. Waan dalagne yaadatu dadhabuudha. Milkiitti milkoofne diinaan dhiibamne dhiibamuu san irratti akka itti dhiibne san dagatuu keenya nutti ta'a. Bakka amma jirullee wallaaluu nutti ta'a. OMN waan ta'e waan kaafne kana seenaa kana keessatti shoora inni taphataatiniin ture isa san holii yaadatu nurra jiraata. Milkii isa irratti argame injifannoo OMN irraa dhufe uummata Oromoo ijaaru uummata Oromoo walitti qabu qabsoo san keessa shoora inni taphate kana holii yaadatu. Milkii fi injifannoo OMN uummata Oromootiif fide hawaasni keenya irraanfachuu akka hin qabnee fi deeggarsa barbaachisu gochuun waan harkaa qabu kana Oromoon jabeeffachuu akka qabu miseensi boordii OMN obbo Iisaan dhaamaniiru. Gaazexeessaa OMN duraan Badrii Yusuf OMN miidiyaa guddaa Oromoon qabu ta'uu eeree garuu immoo miidiyichi rakkoo faayinaansii fi hojjataa gahaa dhabuutiin daddaaqaa waan jiruuf Oromoon tumsa gahaa gochuu akka qabu dhaamee jira. Miidiyaan kun immoo ijoollee tana biyya ambaa keessatti yeroo hojjechiisu mindaa gahatti hin kennuuf sadarkaa miidiyaatti yookaan ammoo sadarkaa hojjetaan miidiyaa tokko argatuun osoo hin taane miidiyaan kun sadarkaarra jiruu fi namni sunis dandeettii isaatiin hanguma kana guddifatee saba kana akka tajaajiluuf mindeeffamee hojjeta jechuurra voluntarii hojjeta hojjeen irra naawayyaa irra yihuun walumaan beenaa jechuu waan keessa turre. Kanaaf Oromoon OMN na barbaachisoo jee miidiyaa kana jabeeffachuu qabaa jechuudha. Irraanfadhaa miidiyaalee biraa jechuun miti OMN immoo addatti jabeeffachuun barbaachisaadha. Hegireen nu dura jirtu haalli wanni amma nu eeggatu qabsoo miidiyaati inni guddaan. Miidiyaan OMN yeroo ammaa rakkoo hamtuu keessa akka jiru koree qindeessaa deeggarsa OMN idil addunyaa kan ta'an obbo Abdulaziz Daatuu ibsanii uummanni keenya rakkoo karaa hedduun miidiyicha irratti bu'e kana furuuf deeggarsa gochuu akka qaban dhaamee jira. Miidiyaan kun yeroo agartee inni haala gaarii irra jiru yeroo inni galii addaa qabu irratti dalagatanii adda ammoo yoo biraa dhaabbatan gaarii waan hin taane. Seenaa hundaafuu miidiyaan kun yoo galii dhabee waan gaazexeessotaatiif kafalu, waan istiidiyoo isaatiif kafalu, waan saatalaayitiif kafalu dhabee miidiyaan akka Oromootitti, akka namtokkeetitti miidiyaan dhaabbate hedduu. Haa ta'uuti ammoo miidiyaan akka Oromootitti dhaabbate Oromoo walitti mataa qabee deemuu danda'u.
kalele dalage isa kana wante kanat iye kana kesagal sani media kana bira akada betan akka nama qarqar se media kana ti oromon biya kesafi ala jir hundi media wa imenni sagale sagale da beji ti fidi mamani wa mbarbachi sun tum sagochu akka kaban obbo abdulaziz datu da maniru kodina shawa baha na bosatitti hawasa nagari ro warana blisumma oromo walin qabdu jechun gocho ta sukanne sarratra wata jiru jedame ana bosat gandara sofi berro jedaman kesatti ajje chapderan haman akajiru madden himan wata bajjidig dami saddet bara kumala mafdig dami afri ana bosat shamarre maqani she burtukan guddata jedam tu badi tokumale ati hidata warana blisumma oromo walin qabda jechun qabani hidani darra ergaturani boda achi basani ajjesun dirre ratti gatun dagame jiratonni ana bosata kajedanitti nanno kanatti namota naga qabani hidani boda mana hidati basani ajjesun irradeddebin mullata jedaniru tibe busalubbu ummata gaga jiruto achuf gareen tola olto tawge yifayya narsota ogeyi laboratory of kesa qabu gara godina wallagga baha ana haro limmutti bobba faman hospital specialized d waligala university wallagga fi wajir fayya godina wallagga baha walin taun werara busamu date to achuf kan gara anichatti bobba faman dibe busatin namni guyyan duwa jirachu alattoni nanicha himajiru gutu gabasa kana akattanti sinittimna anota godina wallagga ba ke sattar gaman ke sa kasuma nanno beneshangul gumuzif nanno gammoji baldan kan waldange su ke sa to kokantate ana naro limmu ummanni anicha dibe busakana numna olmi damajiru dibe busa kullubbu ummata gaga ajirachun kanibsame namonni guyya guyyan duwa ajirachu dalattoni nanichaimu bufatalem fayya gando tabadiya ke sattar gaman esi qorichawan inqamne ftajajila kenna hinjirani bufata fayya ana irajiru ke sattis esi qor chawan injiref namoni dibe kanan qabamani sadar kaul fatar jirane dun gar hospital gidda yanat refer tazifamu jedame gar hospital gidda yanade mu frakonge jibas wanjiruf kanena chingenye dun manatti duwa jirachu fi kan moci sani duwa yegata jirachu himu hospital gidda yana ummata ana shani kan tajajilu yero amma hangi dukubsata umna saati olta un dukubsatan bakka ci chada be jirajedu maddeno yemen ye sinqori chafi me ale yala fayyawan injire kusattonni yala fayyaga argachuf karrakatan torban to kokofattina monni sagal lubbun darbani hospitalicha ba umaddena chirra ode fannerra socci ummata bararu dalattonni ana harolim muta isajiran deggerun oge yim fayya tola oltumma bobba famani jirachu tuibsame dibem busakun godina wallagga baha kesa anu tak harolim mu e bantu galila gidda yana kesat lubbu ummata gaga jirachu tu ibsame dawan dibe busa abamun bufatalem fayya sawbarakona genyatin tajajila kennu dabun ofe ganno wandura oson tasifamin hafun dibem kun akababaldatu fi lubbu ummata danu gaga uf sababa jeda mera namonni kara seran ala garabiyya saudi arabia imalandan diratti lubbu sani daba fi daraul fatan isamudacha jirachu himu waldan tisagudan sa seran ala fi daldala nama biya yamani targamu daldal tonni nama daddabar sani fi dararara wata jiran lammile etiopia ta u ragagu tu qabachu ibse dargaggota fi daiman gara saudi arabia de man yero galana irrabone gachun ukkam sani fudatu jedani gutu gabasa kana akattalu tisnitimna torban derbe guyawi tatago de antonni kara seran ala somalia iran gara yamani de maturan akka galana rabuanin kannen namadaddabar sanin ukkam famu waldan tisagodan sa seran ala fi daldalana ma omn timera dargaggo narka milike tokko kajedutti mallaka gafatam tan matin ke sanin kaffala yote kale ke samba fanne gurgurranu njedu jede yo birrinin gelle baka kale ngante babne kale ngge birya daran mirene namat gurgurna yo rages itwata kaitu baka gari kenya kana kasitti injedu kun lammi etiopia ta ufi afanu oromo tin turjumana malena tidubata ture jechunima dargaggon tasar kamilikun of barare kun iddo dararama turetti kutawara dadda ke satti namon yerore bamani fi iyen sagale daga turu hima qarshi kuma dibbala mamatin ke galchu qabu jechun nareba fi nadarara turan jechun hime dargaggon lubbu sani of bararof milika turan ke sa kan rasasar kutamani kan akkamalere bamani akkasuma
animo lubun derbe akajru waldani tisagudanza seran alafi deldele nama biye yamani targamu ipsejira namo nikara seran alan nama dadabar sanifi lammi topia taan kunnen seran toa tamani akagafa tamu kaban wamichata isajira akkasumas imala de andi godansa seran ala ratti lubunda imani dargaggota heddu badajirachus waldi chipsejira dargaggonni qefi mati sani di sani imala kara seran ala gammojifi galana qattamroni demu vyalu ra akkof kusatan amejira ega kabjam totor doftota oromia media network dungal gal kanaf qabanne kanen turani qopilen oromia media network kafan ittifufu qopile oromia media network kafan walin turti gari kabadda